Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Jaalalleen koo, nabiyyiin koo, habiibiin koo, osoo Jibriil ittiin dhuufin gaafa rakkoo waxanii hariifoota keessaa tokko. Giddaajiin biyyummaadha fuudhuun dura, naggaadicha beekamaadha jalqabaarra, amaanaadhaan beekamanii hisaabaarra. Asmaceedhaa mi'a galchuu Gazaadhaarra, waxxaatii sooressa bakka kan tujjaara, gariin namaa miskiinummaatu kanaara, nabiin Rabbi miskiinummaa godhandaara. Dhabni diinaa hammeenyiisa hambaan qabu, hayyuu meeqa dhaba qofaaf jilbaan caabu, beekaa meeqa dhabe jechuuf labba qabu. Numan qabneef asiis achis obsa cubbuu, meeqaan taamtu qabeenyuma hambite lubbu, jeyna meeqa hiyyoomnaanu mirga sarbu, ilmaan meeqa faffaxinni baran darbu, carraa dhaabee barumsaarraa kan agaabu, yaa hiyyummaa tantee taanaanuma darbu, osoo laaluu hiriyoonni bira darbu. Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree tattaaffiin teenya daaree laafinaan nurra dabre. Yaa hiyyummaa hammeenyi kee waa ulfaate, beekaa keessaan nutti dhufte fira taate, sin hubanne warreen tola kee dubbaate. Akhiraa fi duniyaalleen yoo qabaatte, dureessaatu sadaqaata yoo gaafatte, arkaanuma islaamaatu nurraa hirrifte, dhaabaan yoom arkaan islaamaa cufa guute, zakaadhaa fi hajjii beeytaa maaliif dhiifte, siif dhiifamtu sati dhiisuun simmi'ooyte. Dhabaa taate dhalachuun barsiini miti, dhabaa taate du'uun ammoo rakkooteeti, yoom ol kaate, yoom yaalte akka aarte. Harkan kennin si dhihoodha as dhihaatte, durin hime kuftee kaa'u muuxannoonte, hanga galma geessu yaalu itti citte, karaa sirrii kan si baasu hoggaa gaarte, ifillaali Rabbi laali yoo sodaatte, waan xixiqqoonuman qeeqiin tuffatte, xiqqoo jechuun abdiin baanaa yoo siif galte. Hiyyummaan tun nyaaphaadha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Faqri ollaa kufriidha, hin qeeballu didaadha, hundaan itti duulaadha. Hanganuma gayaaree. Tattaaffiin teenya daarre laafinaan nurra dabre. Yoo salaataaf kaanu arraa jalqabaarraa si jaajaante meediin eeysa jalqabaarra mudawwaaraa fi maamaan khilaaliirra. وجعلناكم خلائف في الأرض دينجر مالتي وباتشون خين بادي tulluun hundi nu fakkaatti dinne gaadi aakhiraanis jiru boruutiif nuuf abdi dhaamsin deemuuf yoonif teenye nama gaadi bakka bu'oota lafaati muslimooti ta'us garuu fooyyeffadhu laayifiteeti. Gariin namaa nabumaahu miskiineessa garuu mootota sangaarre seenaa keessa gaaftiin feetiin bakka taasam akka keessa. Namni dhiisee deemee jiruuf jireenyaasaa humaa miti hanga sarara kachuun isa san duraa fi san boodaallee keessa ibsa. Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageessa? Namni gaala dhibba qaalu maal hiyyeessa? Kennaa maalee fudhataanii yoom dhageessa? Biliyeenaara meeqa jira saba keessa? Galatoomaa sheekan dhiibdee seente caasa. Akka Sheekh Jamaal barbaannaa sheekan keessa maqaa sheekaa qabataanii nu mul'isa. Maqaa sheekaa qabataadha nu mul'isa. Qambiriilleen mul'ateera akka isa. Dirqamaami biyya guutu hunduroomuuni garuu mootu daangaa taarte teenyatuuni. Normaalaami biyya guutuun rakkachuuni. Ilmi maqaa isaa beekee xiqqa shaani haa qophaa'u wal barsiisi maallaqaani boru taa naggaadee kaadamtu diini. Ijoolleef niiraa adda eeguu dhiisisaani arra dhiibdee boru eeysaan wal baraani. Waajiboo homuus daftaraa fi qalamniini digriin qofti maal siif gooti guddannaani achi dhuuftee barumsaa tuffachuuni achi kaatee barumsaa tuffachuuni. Hiyyummaan tun nyaaphaadha. Hin qeeballu didaadha hundaan itti duulaadha.